Harka fuunee hordoftoonni warra walaboo akkam naa jirtu fayyaa keessan. Mata duree bareedduu tokko qabadheen jira. Daqiiqaa naa kenname kana keessatti isiniif ibsuu yaala. Wantoota gochuu hin daganne tokko. Wantoonni baruu qabdan ilma namaa taatanii amma dachee kanarra jiraattanitti wantoota armaan gadii beekuu danda'uu qabdu. Tokko mirga keessan, lama dirqama keessan. Kana booda yoo dirqama kee beekte mirgi kees ni kabajama. Sadaffaa gadi hin jedhin konfiidensii sitti dhagahamuu qaba. Eenyuufuu harka hin kennin. Hojjattee sii darbuu danda'a. Har'a dhaaltee harka hin kennin. Boru guyyaa biraati. Boru eenyutu beeka? Harka hin kennin. Ni hojjatta. Ati cimaadha. Eenyuufuu harka hin kennin. Hojjadhu.